Wayyoonni kun yoo gubboo barbaada abbaa jiran. Hara gubboon isaa badu fil'aati. Waa nama kennuu hin beektu, waa nama gaabbazuu hin beektu, waa nama affeeruu hin beektu. Ilmi namaa waa asii nama gaabbazaa, waa asii itti kenna, waa asii biraa fudhata, akkasi fudhata. Afaan qullaa itti deemtee namni dhagaa afaa si ka'a. Du'ee na dhaban malee, tana na keessa baasan malee, wanti xurii qeeshalaa sana ittiin kennu. Abbaa Daraartu, isin amma mee maa balleessitan? Maal maal balleessi? Isin amma akkana taatanii nama deemaa akkana ta'e maallaqa naa kenni jedhu irratti fudhattaan. Akka deeltuu sadii ka jedha sun dhugumaadha. Maal jedhan? Midhaan mangistii achii tola nu ergu hiyyeessaa kennaa dhee tola nu ergu ati an birrii kiisii kiyyaa baasee sii kennee ati immoo midhaan naa kennitaa? Kana afaa si seenin. Maal jechuun abbaa Daraartu? Kana nyaattaa. Sila kun abbaa wani. Qoy baga dhufee waa ergaaf saniin gaafadha. Nagaa abbaa wani. Naguma abbaa Daraartu. Nagaa. Fayyaa. Fayyaa. Naga jirtu. Naguma. Fayyaa. Nagaa. Gaarii. Kafaddaan barbaadalla humaan arganne. Maal naguma? Naguma barabbaa mare daarri jubaatte. Ee wacuma dubartiin kunoo halkanii guyyaa jaarsana azaa mataa nu gootu mataa nu azaa nu goote mataa muluu nu jeetti akkanatti waan baddu waan baddu. Ayii mana keessanillee jira. Kanuma. Mana keenyallee akkasii amma mataa na gubbee akkana mataa wajjin dhukkubaa. Uuf waan baddu jaarsan. Badan badabbaa odoo amma odoo si barbaadu deemaan karaa na dhuftee. Maal nagumaa? Ee naguma badabbaa daataa deengaddaa isa fudhattee Ee fudhadhee maa isin hin fudhanne? Fudhadhee badabbaa akka sani nama lama qofaan naa kennan. Maal maatiin keessan baay'ee miti maatii laamichaa isinii kennanii? Anaa kana na dhibee badabbaa si gaafachuuf deemaara. Sila ijoolleen teessan maa hojjetaa mootummaa taate hin jirti? Ee sadiin takkee waa hojjetti. Tuun gara Baale kana tuun gara Shaashamannee kana kunmoo tuunmoo gara Sallaa kanatti hojjetti. Bakka saniif isin didan ijoollee saniif isin didan malee waan birooti miti. Maal ijoollee warra abbaa Ahmadiitii fi ijoollee warra abbaa Faaxeellee kinoo hojjetama mootummaa kana duubaatti naqanii irdaataa fudhataa jiranii. Musinnaan kunillee ma jira mee gaafadhaa isin abbaa Daraartu. Anillee awwaajjaa deemee kassasuu qabu bulchuu akkana na godhe kana. Namni naguma walitti dhiyaatu naguma wal beekumsa qabuun itti ol guuree isin gate jechuusi. Sila qoti lama lamaan balbalan jirtu san immoo qotileen lamaa sunniin liwaati isaatimu. Osuma Daraartu jaartii ishee hin as gudaasisi. Kana taanaan gara irraa achi ol rabee dhaqee aanaa dhaqee iyyachuu qaba waan keessaa naan bisaniif. Maal garuu awuraajjaaf aanaallee keessiif deemtan. Isin amma kanarra odoo bulchiisu bagandaa bilaxxanii shaayii bunnaa kana kun waan walitti kennan kana itti kennitanii wanna jettanii isin yooyya. Shaayii bunnaa shaayii bunnaa isaa badu. Ani shaayii bunnaa miti muka isa gabbaradhee shaayii bunnaan isa isarraa fudhadhaa irraa taa'e midhaan mangistiin tola nu kennu muka itti naqee gibbiin kassasee harkaa fudhadha. Garuu karaa mana amma isiniin jedhe kana wayya abbaa Daraartu. Maa mataa na na tuqame hundi shaayii bunnaa isa kadhadhu. Amma hambiirratti na argamani. Hambiirratti argamanii. Qas godhee amma Daraartu wajjin dhaqee balaa tasaasisee irraa biraa deebi'a. Rabbi isin haa gargaaru ishii. Ishii karaa nagaa deema. Ishii karaa nagaa. Badi abbaan Daraartuu eessa dhaqee bunni ga'e? Bakka inni baanaan galuun hin jiru. Abbaan Daraartuu. Mee mataa Daraartuu barcumaa kennaa fi eessaa dhufartama? Maa eessaa dhufarta maali? Ka ganamaa saniif deeme ka abbaa marii biraa dhufa. Argiteera? Ee argee mee barcumaa kennaa fi Nama daraartu dugda fi buna kana naqxanii achi deema. Abbaa daraartu ka deemteef argite gaafatteere. Badaa daraartu hadhu gudii dhaga'e maa kan orgata warra abbaa waaxee warra abbaa manii warra abbaa manii warri abbaa manii hundumaa maatii hundaa fudhatanii kan osin nu argate. Durumaa siin jedhee qabaleen dhara nu godhaa jirti iyyadhu. Sila bada haadaraartu horii malamaan balbala jirtuuf kanaafuu maaliin ka akkana nu kifalanii. Horii taatu horii waa kennate akkas taana horii kanneen amma boroofe warra warra hangeeti siirara waa kenna taate mala waa isaan taan laalla. Waa waa abbaa darartu irdaataa jettee qotee horii qotadhaa jedhee nutti hin kenn ittiin deebisin booda wanna qonnaan qotanu argannu. Waa waa qotilee warra keetiif jedhee ani irdaataan ni lufaadha qotilee warra hangeetiif galchee akka ree hiyyaate irdaataa bicha hin jiraadha. Ani waa amma ijoollee warra abbaa faataa ijoollee warra abbaa mati hojjetaa mootummaatti guranii nama 10 nama 15 fudhataa turan amma fudhatan ammootu nama 3 muluu keessatti darbisanii nama 2 qofaan naa kennan maal jechuu akka isaan irraa kutanii anillee dhaqee waa isaan irraa muranii hin gaafadha amma buna kana naa buuse nu lachuu kaanee deemna amma hin dhaqna amma dhaqee balaa itti bira dhufa ooltu. Qoy abbaa darartoon abbaa Umar ijoollee hojjetaa mootummaa sanii itti naqeetiin irdata fudhate. Maal ta'e waan wanti takkitti manaa sareen bor maal ta'e hundaa itti naqee fudhate abbaa Umarii be. Abbaa daraartu maal argate beenu. Woy wanni kun woy gubboo barbaada abbaa daraartu. Hara gubboon isaa badu mootummaan midhaan tola nu kennaanni inni isa gubbootti kennina. Il'aati waa nama kennuu hin beektu, waa nama gaabbazuu hin beektu, waa nama affeeruu hin beektu. Ila ilmi namaa waa asii nama gaabbazaa, waa asii itti kenna, waa asii biraa fudhata, akkasi fudhata. Afaan qullaa itti deemtee namni dhagaa afaa si kaa'u. Du'ee na dhaban malee tana na keessa baasan malee wanti xurii qeeshalaa sana ittiin kennu. Wanni san dide mootu arwaajjaa dhaqee kasasee giddiin mukatti naqee harkaa fudhadha. Qaldiin hin jiru. Mee amma buna kana naabus dhaqee hin dhaqaa amma buna. Amma bada daraartu beera mul'ee achi dhaqee jennee deemna. Lakki lakki ani hin deemu atummaan deemi iddoo adda galee nama lamaan maal gochaa deemna atummaan deemi hin deemu. Eshi bakka ay qaala jiru wanni hunda magara manaa bulchu waan itti roobaa bakka nama iyyadhee balee itti zaasisee waan isaan argataniif gaafadhee dhufa asumaan na eegi. Maali barri nan fakkaatu? Ma jedhiftee ol seenta? Barri maali? Maal taate abbaa daraartu? Sababni maani atummaan maatiiti. Lama bichaan naa kennitanii irdaataa dheeggaddaa san maatii keessanuu areedoo keessanii na hambiftan maatii sadii. Hin fudhanne maatii hundaanuu ati? Maatiin anaafaa daraartu illee fudhanne maatiin kenname daa'imman lama lama bicha fudhate. Eenyu isin galmeesse? Marga na galmeesse kaa itti marga inni. Eenyumaa kaa maatii kan keetii ol fudhate jira? Maatii kan keetii ol fudhate Ahmadiin abbaa abbaa faatee abbaa Amaanee kunneen hunduu hojjetaa mootummaa duubaatti naqee hunda isaa hundi isaaniitii fudhate. Maatii meeqa keessaa si alaafi kan ka'e? Sadii kaa sadii. Ijoollee sadiin hojjetaa mootummaati? Ee sadiin hojjetaa mootummaa. Maarree hojjetaa mootummaa akkamitti hojjetaa mootummaa of keessa naqxaniiti qabeenya annoo hiyyeessaaf dhufe fudhatuuf deemtarree? Maa abbaa abbaa faatee abbaa umarii itti naqee itti naqee fudhanne hojjetaa mootummaa. Maqaa namaan kaasin maqaa namaa kaaftu sunni na fudhatu kan keetu maqaa qibalee ati abbaa daraartu. Maa tum maa addaan qoodaman. Maaltu addaan si qoode abbaa daraartu? Sika kaan hojjetaa mootummaa illee itti itti galmeessitee fi ana hojjetaa mootummaa na hojjetaa. Warrummaa abbaa umarii warra abbaa umarii ila sunni ofii horii 10 20 fuuna qaba ani horii 2 qe'ee hin qabu horii 2. Maal ka horii 2 ka barree leessu jiru sun keetiiti ka jinniiti? Kiyya seeta horii sun beekoostuma daraartuuti. Amma ila abbaa daraartu nama horii hin qabne irdaataan ka dhufe nama horii hin qabne dhufe malee nama akka isinii kanaa miti. Eshi eshi maa abbaa abbaa umarii maa kan ta'e. Maqaa namaan kaasina abbaa umarii yoo fudhatellee carraffachiisa. Maa ittiin hafta? Horii 2 horii takka bala balaan qabu lamaa sunniin mana bala balaan turre. Teessuma daraartutti. Isin yoo amma waa irdaataa tolaan kun dhufe akkana nama ija bononaaf ta'e. Gaafa siiftineetti baa biqiltuu dhaabdanii baa daagaa qottanii baa isin jedhan guyyama takka baatee beektaa abbaa daraartu. Guyyama takka warii cuunfanuu gadi dhiisee gaafa biqiltuu inni guyyaan guyyama kam oolee beekan. Gaafa kaan yoo nama hunda fuunee si ergitu yookiin immoo haadha daraartu sun haadha dhukkube yookiin ko'ummaan na ajjeese namni waa gannarraa gannaa baasu hin jiru jetteetiin akkasiin nama ofirraa dhiyaatu. Amma immoo haadha immoo irdaataan tolaa dhufee innaa asitti ija borunaaf. Abbaa daraartu isi amma beekaa balleessitan. Maal maal balleessan? Waan balleessan amma namni hunduu harka kana akkanatti isin amma akkana taatanii nama deemaa jirtan akkana ta'ina. Amma ijoollee hojjetaa mootummaa ijoollee warra abbaa umarii hunduu ijoollee asii amma yoo dhuftu kun amma yoo gadda dhufan bakka hojiitti yoo dhufan waa harka nu kaa'anii warra keenya kan akkana gargaaraa jedhanii ijoolleen kan ta'e immoo waa kana hin jettu namatti hin dhiyaattu. Amma mee ati qarshii fidi ijoollee hojjetaa mootummaa ta'e illee itti simatee irdaataan fudhatta ati maallaqa dhossamaan gubboo naa kenni jedheen namatti illee dubbatin namatti illee hin himni maallaqa naa kenni jedhu ofirratti fudhattaan. Akka deeltuu sadeen guutu. Ka jedha sun dhugumaadha. Maal jedhan? Midhaan mangistii achii tola nu ergu hiyyeessaa kennaadhee tola nu ergu ati an birri kiisii kiyyaa baasee sii kennee ati immoo midhaan naa kennitaa? Kana afaan si seenin. Maal jechuu abbaa daraartu? Tola nyaattaa. Abbaa daraartu keessa dabarsitan hidhamtan. Abbaa daraartu hidhamtan. Barbaachisaa nusiidha. Qab godhee hin galmeessannaan naa galmeessi. Qiixaa funyaan si galchee qab godhee fudhadha. Ta'uu baannaa amma awraajjaa dhaqee si kassasaan. Taa'e taa'e abbaa daraartu taa'e kottu kottu taa'e. Taa'e. Galmeessi kaamman galmeessan galmeessi. Maqaan hin balleessin abbaa amma akkana jedhin jedhinaan isin dubbatina. Hin dubbadhu dugda hin galmeessin galmeessin. Baay'ee isinii galmeessu margatti isinii hima. Ji'a dhufu akkasiin fudhattanii akkas naan jedhe akkas naan jedhe jettanii gubboo illee jettanii hin dubbatina. Hin dubbadhu galmeessi kaamatu kiyya. Yookiin naan dhaquun kiyya hin oolu. Waan isin jettan kan hunda isinii guutaa hin dubbatina. Ajaja ajaja guutaa. Gaaf dhufee asirraa dhabe taanaan lubbuu lubbuutu lubbuu lubbuutu ba'a. Anillee anillee mataan likkiin hin jiru biyya nama jaarsa kana maal beeka oduu amma nama amma nama yeroo ammaa kanneen ta'e hin beeku. Afaanummaa itti ga'ee nu dida. Na salphisee olii oduu asitti biyya akkana jedha ammaa iyyuu rabbi ammaa iyyuu rabbi naa baasu.